raftu kuni guyyaa dalagaa oolte halkan bakka kana ulfaataa kana rafuu irraa Ay carraa ijoollee keenya shinti beeti biyya arabaa keessa buluurra madabii biyya keenya irra buluu wayya. የምታውቁ ቤተሰብ ያመጣችሁ ቤተሰቦቿ ካላችሁ Waan jiruun biyya arabaa fi golli madaami ijoollee keenya hin goone hin jiru. dalayduu mana arabaa fakkaatti yeroo akkanumatti ilaalan viidiyoo isii kana fuula tiktookii irratti argee ture. Bakki isiin raftu kuni guyyaa dalagaa oolte halkan bakka kana ulfaataa kana rafuu irraa dhugaa ala jechuu ala qilleensa rabbii uumama san keessa asoo raftee santuu irra filatamaadha. Bakkiteen isiin rafaa jirtu kun mana fincaaniiti. Mana fincaanii kana akka namni guyyaa itti fayyadamu isiin halkan bishaan keessaa qo'isitee keessa rafti. Aboo jiruu Itoophiyaa tana. Rabbiin hiyyummaa tana nama kennarraa fuudha dhugaa. Ammeenyi fi gara jabummaan ilma namaa kanaa kan daabiloos yookaan kan seexanaa caalaa jechuudha. Osoo qabeenya guddaa qabanuu, osoo mana bal'aa qabanuu, osoo iddoo gaarii nama ciibsuu danda'anuu shamarran jireenya ishee fooyyessuuf biyyaa baate takka mana fincaanii keessa ciibsuu jechuun ammam gara jabummaa ilma namaa akka mul'isudha. Ashama akkam jirtu kabajamtoonni jaalatamtoonni hordoftoonni Kaayyoo yuutuubii nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaati. Chaanaala Kaayyoo yuutuubii sabiskiraayib laayik sheer gochaa kan hordofaa jirtan guddaa galatoomaa kabajamaa isiniin jedha. Warreen mana keenyaaf immoo aaraa taatan chaanaala kana sabiskiraayib gochuudhaan viidiyoos laayik gochuudhaan sheer gochuudhaan hiriyoota keessan biraan gaa'e nama fayyadaamsi tokko tokko egaa shamarran keenya biyyarraa baan rakkoo adda addaa dabarsu jechuudha. Gola madaamii kana keessatti gari jabummaa ilma namaas kan keessatti argine manuma biyya ormaa kana keessatti jechuu hin dandeenya jechuudha. Egaa biyya ormaa kuni qabeenya guddaa qabu. Akkuma qabeenya qaban hammeenyi isaanis guddaadha jechuudha. Baay'ee isaanii tonkoliidhaan kan guutaman namaaf kabaja hin qabnedha jechuudha. Nuyi waggaa hojiidhaaf isaan bira dhufnu namummaa itti fakkaannu jechuudha. Namummaa itti fakkaannu ilmoo namaarraa wannu uumamne wannuma immoo uumaan wayinuu uumeyyuu isaan itti fakkaannu. Garuu kan uume hunda keenya iyyuu tokko jireenyi dachee tanaa wal nama dabarsuu dandeessi. Garuu waaqa biratti ilmi namaa tokkichumaa jechuudha. Qabeenya isaanii isa badu isa boru dhiisanii deeman kanarratti ilma namaarratti tonkolii amma kanaa hojjetanii osoo bakka gaarii ciibsuu danda'an guyyaa hojii isaanii wajjirraa taa'aa oolanii galgalumarree irriiba gaarii akka hin rafne mana fincaanii keessa nama ciibsuu jechuun ammam ammeenya ilmi namaa akka namarratti hojjetudha jechuudha. Waaqayyoon guyyaa tokko hin murteessa. Jabaadha ijoolleen keenya jechuudha. Rakkoo keessa kan jirtan jabaadha. Waaqatti bu'aa. Waaqayyoon guyyaadhumaa sana firdii tokkoon keenyaaf hin kenna. Hunduma keenyaaf akka hojii keenyatti isaanis akka hojii isaanitti argatu. Warroonni har'a nurratti olaantummaa argatanii sababa jiruutiin mataa keenya gadi qabannee mana isaanii keessatti akka garbaatti isaanii hojjanneef biddirri keenya shanti beetii keessa rafuu ta'ee jechuudha. Biddirri keenya fayyaa dhabnee gara biyyaa deebuu ta'ee jechuudha. Kanadha. Kanaaf obsaa rabbiin immoo rakkina akkanaarraa sinaa qabu dhugaa dubbachuuf. Mana fincaanii keessa ciisu manna madabii biyya keenyaa ishii dura irra teenyu sanirra rafuu wayyaa jechuudha. Oorafan hirriiba gaarii rafu akkuma mucaanuu jedhamu qilleensa alaa keessa rafuu wayya. Kanaaf biyya ormaatu waan ijoollee keenya hin goone hin jiru. Meeshaa marranuma biyya ormaa hojjettee jireenya bareedan jiraadha jettu hin jirtu jechuudha. Yoo jireenya bareedaa kan jedhamu jireenyi biyya ormaa kana hojjetamee qabeenya qabamu mana takkittiidha jechuudha. Sanarraa manitti yoo ijaarratan ijoolleen keenya birrii isaanii qilleensa nuuf fayyan humnaa fi fayyaatti dhabnee umuriitti dhabnee jechuudha jiruu biyya ormaa kana. Rabbi dhaloota dhufurraa biyya ormaa kana haadhaabu dhugaa haadhaabu rabbi singee jedhee baay'ee ulfaataadha dhaloota dhufuuf jechuudha. Ammeenyi namaa ammoo barri gara fuulduraatti deemu ammeenyi ilma namaas dabalaa deemaa jechuudha. Ilmi namaa gaarii waliif gochuu dhiisee gaarii waliif yaaduu dhiisee bifaan sila nuti mataa keenya gadi qabannee rakkina keenyaaf hojii isaan bira dhufneef ammeenya amma kanaa nurratti hojjetu jechuudha. Sila kanaafuu baay'ee rakkisaadha. Jiruun biyya ormaa waaqayyoon obsa isiniif haa kennu jabaadha hundumtu hin darbaa.
isaan qabeenya biyya lafaa ishii xiqqoo kanarratti osoo nama namiin jireenya bara baraa isa samii hin argatan jechuudha. Isaanis biyyuma lafaa irratti jireenya isaanii xumuruu nuuf immoo waaqayyoon jireenya samii isa gubbaa nuuf haa laatu dhugaani kana bichaadha. Isa samii gubbaadha. An biyya lafaa yeroo muraasa umurii gabaabduudha jechuudha. Isaan biyya lafaa kanarratti qabeenya rabbi isaaniif kenne irratti amanamanii dhala namaa waan gaarii gochuu dhiisanii ammana dhala namaa irratti hojii cubbuu hojjetan jechuudha. Sila kanaatu baay'ee rakkisaadha. Isheen maraatte kunis biyya eessaa akka taateen beeku dhugaa dubbachuudha fi ijoolleen keenya baay'een sammuu isaanii dhabanii qalbii isaanii dhabanii maalluun goone waa'ee jiruu biyya ormaa dubbachuu miti baay'ee ulfaata. Rabbumti nu haa gargaaru fayyaa guutuudhaan akkuma baane fayyaa guutuudhaan rabbi nu haa galchuu qabeenya isaanii nutti haafu oonamaaf hin taane harkuma ofii qullaa'uu gara biyya ofii deebi'uu waan guddaadha. Sila kanaatu rabbi nu haa gargaaru jabaadhaa obsaa waaqayyoon kadhadhaa rakkina keessattis cimaa waaqayyoon kadhadhaa. Egaa rabbi guyyaa qaba isaaniifis akka hojii isaaniif haa kennu jabaadhaa. ይገርማል። ኧረ ጎበዝ ምንድን ነው? هذه بنت أكيد هذا كله من أرض حبشة أنا سويتها من أرض حبشة من أرض السعودية إذا ما بدك القانون تمشي زي سعودي.